Abdatan sanyii nyaata, namni abdatan waadaa nyaata jedha mitiiree Oromoon yoo mammaaku. Waa'ee kee dubbii nan dhiisa yoon jedhu sammuun koo na dirqisiisa. Kan ati narratti raawwatte yoomummaa keessa kootii hin badu. Godaannisa sammuu koo kan akka dhiibbaa taanee suphame waraansa dhiigaa hin buufne waraanatu hin argatu. Arraba kee sobduu sanaan akkan duumessaa lafa gannaa na golgite. Anaaf ati haalli nu mijatus mijachuu baatus haalli addaan nu hin baasu naan jechaa turte. Nuti daawwitii waliiti. Miidhaginaa fi fokkisummaa keenya kan wal keessatti ilaalludha. Ani kan keeti, atis kan kooti. Godoo jaalalaa onnee koo keessatti ijaarratteetta. Onnee koo keessa bara jireenya koo guutuu jiraatta. Sirraa homtuu nan fudhatu naan jechaa turte. Gaafa ati gara Kuweetitti imaltu boo'ichaa fi gadda guddaa caala walitti maramnee imimmaan fuula keenyarraa dhangala'ee nagaan walitti dhaammannee addaan baane. Edaa ati jaalala sobaan na faana jiraachaa turte. Dhugaa waaqaati. Anaaf ati addaan baanee jedhee guyyaa tokko illee yaadee hin beeku. Waa'ee keef bara jireenya koo guutuu nan gadda. Sababa kee irraa kan ka'e dubartiin marti si fakkaatanii natti mul'atu. Ati garuu nama miidhagina keetiin akka shakata gabaa maratti naannoftee of daldaaltudha. Meeq Dirribe meeqa baasta laata? Maal ati safuu waaqaa hir'atte? Oromoon safuu qaba. Waan dubbates waadaasaa ni eega. Nama imaanaa nyaatee dhoksu garuu siinan arge. Ani qilleensa mukaa raasu kallattii afraniinuu raafamaa. Waa'ee keetiif jechan dhaba. Maalin godha? Yoo fiigi siin jedhan fiigda. Murannoo hin qabdu. Keessi kee kunis dhugaadha. Ati lafa kanarraa umurii hammam jiraattaa? Maaluma ta'a amala saree maraattee kana gattee nama tokko faana yoo jiraatte? Wanti na dinqu keessaa inni tokko ati amantiin kee meequmaa yoo kakattu maqaa garaa garaan biraa yoo deemtu wallaahii kan biraa bira yoo deemtu Kiristoos maqaa taabotaa tokko tokko siin hafu. Amala akkasii qabda. Maaloo Dirribe nama yoo sodaachuu baatte waaquma uumaa kee isa gadameessa haadha kee keessaa isa si tolchee si guddise har'aan si ga'e sodaadhu. Ati dhala namaatti maaf taphattaa? Guyyaa tokko waaqni hojii keef si gaafata. Waaqaaf salphaadha. Garuu kan na gubu keessaa inni tokko ani bilbila kee irratti bilbillaan nama biraa kennitee waan garaa isaa naan jedhe. Amma immoo gara biyyaatti deebitee dhiira biraa qabattee dhokattee teessa. Haa ta'u malee ati na dhoksitus garaan jaalalaa taa'ii ka'ii na wallaalchisee jennaan bilbila kee boolla meeqa seeneen argadhe. Isa booda sii bilbileen sagalee kee isa durii sana dhaga'e. Nanne miila kootu dhaabachuu dadhabe. Ofirran gadi taa'e. Qaamonni miiraa koo na hollatan. Dhahaan onnee koo daran dabale. Hafuuraan na dhokate. Eegasii bilbilee raawwadhees sa'aatii tokko eenyummaa koo wallaale. Nan boo'e. Hiriyoota koo warra si beekan kan akka na beektan bilbilee amanuun dadhabe. Tasgabbaa'i naan jedhan. Garuu tasgabbaa'uu hin dandeenye. Dhagaa samiitti ol darbatu samii keessatti hafe. Balleessaa koo malee na gantee na dagatte. Seenaa nama hin irraanfatamne irraanfatte. Waa'ee kootiif nan gadda. Qalbiidhaan cabeera. Har'a qalbii kootiif kabaja dhabeera. Jaalala laga nan ceesifneef si waliin eegalee bishaan na nyaate. Daa'imummaa kootiinan si jaalladhe. Marrimaan koo na bobboossistee garaan jaalalaa ciiseen buluu nan rakkisaa jira. Mee qalbii kee jijjiirradhu. Har'a sin barbaada. Qarshiin ni dhuma. Jaalalli garuu cimaadha. Osoon si jaalladhus akkan si jaalladhu otoo beektuu naan gargar bahuun maaliif filatte? Maaliif maaloo anoo si gubadheeraatii dafii gara koo naaf deebi'i. Har'aaf xumureera. Jaalallee kee kan akka jaalallee kee kan ture Bilisaa Hangaasuuti magaalaa Amboorraa kan siif barreesse. Jaalallee koo kan Finfinnee dhokattee jiraachaa jirtu Dirribee Dabaleetiif galatoomaa.